Fagoodhaaf dhiyoo kan jirtan obbolootaaf obboleewwan akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jechuun barbaada. Sa'aatii kanatti immoo walii wajjiniin kan nu qayyabannu sagaleen Gooftaa waa'ee guyyaa araarsuu isa guddichaa jedha. Guyyaa araarsuu isa guddicha. Seenaa saba Waaqayyoo keessumaa seenaa Israa'elotaa keessatti guyyaan araarsuu inni guddichi baay'ee murteessaadhaaf baay'ee barbaachisaa ture. Fakkeenyaaf Seera Lewwotaa boqonnaa 16 lakkoofsa 29 kaasee akkana kan jedhu arganna. Kanatti fufee kan jiru kun seerrata barabaraa isiniif haa ta'u. Ji'a torbaffaatti ji'icha keessaa guyyaa kurnaffaatti isin warri dhaloota biyyaa warri galaan isin gidduu jiraatanis soomuudhaan gad of deebisaa. Gaafas hojii tokkollees hin hojjetinaa. Guyyaa kanattis isin qulqulleessuudhaaf araarri isiniif hin buufama. Isin ana Waaqayyo duratti cubbuu keessan hundumaatti hin qullooftu. Kunis isiniif guyyaa sanbataa isa itti aara galfattanidha. Kanaafis gaafas soomuudhaan gad of deebisaa. Kunis seerrata barabaraati. Lubni dibame qooda abbaa isaatii hangafa lubootaa ta'e hojjechuudhaaf hojiirra dhaabamu uffata isa qulqullaa'aa quncee talbaarraa hojjetame sana uffatee hojii araara buusuu sana hin hojjetu. Akkasumas immoo iddoo hundumaarra qulqullaa'a sanaaf, dunkaana walga'ii sanaaf, iddoo aarsaatiif, lubootaaf, namoota waldaa sana keessa jiran hundumaafis araara haa buusu. Kunis seerrata barabaraa isa ittiin waggaatti si'a tokko sababii cubbuu Israa'elotaa hundumaaf araara buuftan isiniif haa ta'u jedhee. Kunis akkuma Waaqayyo Musee ajajetti hin hojjetamedha. Seera Lewwotaa boqonnaa 16 keessatti barreeffamee kan jiru keessumaa waa'ee guyyaa araaraa. Guyyaa itti cubbuun waggaa tokkoof mana qulqullummaa irratti kuufamaa ture irraa qulqullaa'u. Saba sanaaf araarri itti buufamu. Dhiifamni cubbuu kan waggaa tokkoo guutummaatti ta'u ture guyyaan araaraa kun. Seenaa tajaajila mana qulqullummaa keessatti akkuma beekamu Seera Lewwotaa boqonnaa 4 keessatti kan argannu Waaqayyo saba isaatti kan inni abboome guyyaa guyyaatti hoogganaan sabaas haa ta'u, uummannis akka walii galaatti haa ta'u, namni dhuunfaanis haa ta'u, lubni yoo cubbuu hojjetan akka toora isaaniif kennameetti kan guyyaa guyyaa sirni aarsaa hin geggeeffama ture. Cubbamaan cubbuu hojjete hoolaas haa ta'u, reetti akkuma toora ajaja kennameetti jechuudha. Lubbuu sana fidhatee dhufeeti iddoo aarsaatti mataa uumama sanaarra harka isaa kaa'ee cubbuu isaa erga himateen booda harkuma ofii isaatiitiin hoolaas haa ta'u, reettis haa ta'u, waan dhiyeeffatee dhufe sana ofii isaati cubbamaan sun hin gorra'a ture. Sana booddee lubni yeroo sanaaf ramadamee jiru dhiiga sana fudhateetu iddootti araarri ta'uun qabutti dhiiga sana hin facaasa ture. Kun guyyaa guyyaatti raawwatamaa waggaa tokko guutuudhaaf tura. Garuu akka Seera Lewwotaa boqonnaa 16 kaasnee dubbifne kan waggaa tokko guutuu guyyaadhaa gara guyyaatti raawwatamaa ture. Cubbuun amantiidhaan karaa dhiiga hoolaa sanaa yookiin reettii sanaa gara mana qulqullummaatti darbaa ture. Guyyaatti cubbuun sun mana qulqullummaa irraa kaafamu. Akkasumas sabni sun guutummaatti cubbuun isaanii dhiifama isaaniif argamu ture. Kanaaf guyyaa sanatti saba sanarraa waanta eegamu inni tokkoffaan guyyaa sana akka sanbataatti ilaaluudha. Garuu waggaatti al tokkodha kan inni dhufu. Ji'a torbaffaa keessaa immoo guyyaa kurnaffaa'e. Kun akka lakkoobsa seera Israa'elotaa yookiin warra Yihuudootaatti. Akka sirna lakkoobsa guyyaa kan warra Ibrootaatti ji'i inni jalqabaa Abiib yookiin Niisaan
jennee kan waamnu yeroo ta'u, inni torbaffaan immoo Tishrii jedhama. Ji'i tokkoffaan isaanii kun akka kan keenya har'aatti jechuudha gara ji'a Eblaarraa jalqabee ji'i torbaffaan isaanii immoo ji'a keenya ammaatti onkoloolessarra bu'a. Haa ta'u malee ji'a torbaffaa sana Tishrii isa jennu jechuudha. Guyyaa kurnaffaatti sabni hundinuu guyyaatti cubbuu isaaniitiif dhiifama argatan araarri isaaniif bu'u akka sabaatti waan ta'eef iddoo sanatti walitti qabamuutu isaan irraa eegama ture. Inni itti aanu soomuudhaan gad of deebisu. Bishaan kan dhugne nyaata utuu hin nyaatin cubbuu isaanii himachuudhaan soomuudhaanitu fuula Waaqayyoo duratti gad of deebisu. Kun gocha isaan irraa eegamu ture. Seera Lewwotaa boqonnaa 23 irratti caalmaatti ibsamee waan jiruuf akkana kan jedhu nan dubbisa. Seera Lewwotaa 23 lakkoofsa 26 kaasee akkana jedha. Waaqayyo ammas Museedhaan ji'a torbaffaa kanatti guyyaan kurnaffaan guyyaa araarri bu'uudha. Inni guyyaa walga'ii qulqullaa'aa isiniif haa ta'u. Guyyaa sanatti isin soomuudhaan gad of deebisaatii aarsaa ibiddaan gubamu ana Waaqayyoof dhiyeessaa. Inni guyyaa itti araarri bu'u, guyyaa itti ana Waaqayyo gooftaa keessan duratti araarri isiniif buufamu waan ta'eef gaafa sana hojii tokkolleen hojjetinaa. Namni gaafa soomuudhaaf gad of hin deebifne, namni gaafa soomuudhaan gad of hin deebifne garuu saba isaa keessaa haa balleeffamu. Akkasumas nama guyyaa gaafasii hojii tokkollee hojjete ani saba isaa keessaa nan balleessa. Kanaaf gaafas hojii tokkollee hin hojjetinaa. Kun lafa isin jiraattan hundumaatti dhaloota hamma dhalootaatti isiniif seerrata dhaabbataadha. Kun guyyaa sanbataa guyyaa itti boqottan isiniif haa ta'u. Isin soomuudhaan gad of deebisaatii ji'ichatti gaafa guyyaa salgaffaa galgalaa hamma galgala isatti aanee dhufuutti guyyaa sanbata keessanii eegaa jedha. Gooftaatti kan jaallatamtan obbolootaa, seera Lewwotaa boqonnaa 23 keessatti seerota ayyaanonni adda addaa ittiin ayyaaneffataman. Ayyaanonni kun kan waggaa waggaadhaan deebi'anii dhufan kan akka Faasikaafaa, kan akka ayyaana Gordommoo, kan akka ayyaana Pheenxeqoosxee, kan akka ayyaana Malakataa, akkasumas immoo kunoo amma kan ilaalaa jirru kan akka guyyaa araaraa isa guddicha the great day of atonement kan jedhamu jechuudha. Ayyaanonni kun Israa'el keessatti ayyaanota bebbeekamoo turan. Inni kunis guyyaa itti araarri isaaniif buufamu, guyyaa itti dhiifama cubbuu argatan guyyaa addaa waan ta'eef sabni hundumtuu argamaniiti cubbuu isaanii himatu soomaan gad of deebisuudhaan jechuudha. Guyyaa kanatti iddoo sanatti argamee namni cubbuu isaa hin himanne saba isaa keessa ani nan balleessaa jedhe Waaqayyo. Guyyaan kun guyyaa murteessaa ta'uu isaa argina obboloota kan jaallatamtan. Guyyaa sanattis namni hojii hojjetu jedhe Waaqayyo. Isattis tarkaanfii fudhadhaa jedhe Waaqayyo. Akka sanbataatti ilaalama guyyaan sunis. Ta'us garuu waggaatti kan dhufan ayyaanota turan isaan kun. Egaa guyyaa kanatti tajaajilli raawwatamu karaa hangafa lubootaati. Kan guyyaa sirni aarsaa kan inni ittiin geggeeffamu lubootaan yeroo ta'u, inni waggaatti al tokko guyyaa araara buusu, guyyaa dhiifamsi cubbuu itti argamu, inni guddichi garuu hangafa lubaatu kutaa qulqulluutu tun ta'in kutaa qulqullootaa keessa seenuudhaan dhiifamsa cubbuu kana argamsiisa. Akkuma seera Lewwotaa boqonnaa 16 keessatti arginu guyyaa araarri itti bu'u isa guddaa kanatti korbeessa reettiin lamatu dhiyaata. Inni tokko guyyaa gaafa sana aarsaa ta'e kan dhiyaatu yeroo ta'u, reettiin inni garbiraan garuu kan gad dhiifamu jedhamee waamama. Inni aarfamu reettiin sun carraan kan ba'eef jechuudha. Lubni guddichi
dhiiga reetti aarfamee sanaa fudhachuudhaan kutaa qulqullootaa keessa seenee jechuudha. Teessoo araaraa yookiin the mercy seat iddoo jedhamu irratti akkasumas fuulduratti erga dhiiga kana facaaseen booda sirni araarsuu akkanaan raawwatama ture. Erga cubbuu isaaniitiif tajaajila mana sana keessatti godhu xumuree ba'een booda reettiin inni jireenyatti jiru immoo isaaf hin dhiyeeffama. Reettii isa jiraataa yookiin immoo isa gadhiifamu jedhamu sanarra harka isaa kaa'eetu cubbuu saba sanaa kan waggaa tokko guutummaa irratti himata. Yeroo sanaan booda namni garuu reettii sana fuudhee gara lafa onaatti yookiin lafa duwwaatti geessuuf filame yookiin qophaa'e gaafa sanaa reettii sana erga cubbuu hangafni lubaa irratti himateen booda cubbuu saba sanaa jechuudha fuudheetu gara lafa duwwaatti akka inni gara buufata Israa'elitti hin deebineef godhee gadhiisee biraa deebi'aa jechuudha. Akkasittiin cubbuun mana qulqullummaarraa akka inni haqamu akka inni haxaamu hin godhama ture. Haa ta'u malee kun kakuu haaraa har'aa kana keessatti maal nu barsiisa? Ibroota keessatti akkuma dubbifannu gooftaan keenya Yesuus hangafa lubaa keenya ta'ee mana qulqullummaa isa samiitti tajaajila araarsuu geggeessaa akka inni jiru Ibroonni nutti hima. Hangafa lubaa keenya isa guddaa ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa isa samii keessatti tajaajila araarsuusaa akka inni itti fufee jiru jechuudha. Keessumaayyuu bara 1844 akka raajiin Daani'el boqonnaan 8 lakkoobsi 14 dubbatutti guyyaa 2300 booda sana booda mannichi qulqullummaa in qulqullaa'a jedhamee raajiidhaan akkuma Daani'elitti himame jechuudha. Raajii Daani'el boqonnaa 7 lakkoobsa 13 irraa akkana kan jedhu argina. 7:13 irraa kunoo ilma namaa kan fakkaatu duumessota waaqaatiin dhufuusaa halkan mul'ataan nan arge. Yemmus inni gara isa bara baay'ee dheeraa jiraatee sanaa dhaqee isa duratti in dhiyeeffameedha. Gara isa bara baay'ee dheeraa jiraate ancient of days Amaariffaan immoo በዘመናት ወደ ሸመገለውedha abbaa jechuudha. Kunoo jedha utuu ilma namaa kan fakkaatu dhufuudha. Asirraa kun deebi'ee dhufuusaa gara biyya lafaa deebi'ee dhufuusaa otoo hin ta'in asirratti kan caqafame gara kutaa qulqulluuti. Kutaa qulqullootaa mana qulqullummaa samiitti ce'uusaa kan argisiisudha. Sababni isaa irra deebi'een dubbisaa Daani'el boqonnaa 7:13 irraa kunoo ilma namaa kan fakkaatu duumessota waaqaatiin dhufuusaa halkan mul'ataan nan arge. Yemmus inni gara isa bara baay'ee dheeraa jiraate sanaa dhaqee isa duratti hin dhiyeeffameedha. Lakkoobsa 14 irraa yoo dubbifanne warri saba garaagaraa, warri gosa garaagaraa, warri afaan garaagaraa dubbatan hundinuu akka isa waaqessaniif gooftummaan, ulfinni, mootummaan isaaf hin kenname. Gooftummaan isaa kan hin darbineedha. Inni gooftummaa bara baraati. Mootummaan isaas isa balleeffamu miti jedhee jedha. Har'a inni mootii moototaa ta'e, gooftaa gooftotaa ta'e, lafti hundumtinuu akka isa waaqeffatu sirni kun hin raawwatin jira obboloota kan jaallatamtan. Sababiin isaa har'a kun asuma biyya lafaarra jirra. Hojiin har'a hojjetaa jiru hojiin araarsu yeroo xumuramee jedhu gooftummaan aboon hundinuu akkasumas immoo iddoon bulchiinsaa yeroo isaaf kennamee sirni sun raawwatu gooftaan keenya kabajaan deebi'ee dhufu. Yeroo sana gooftaa gooftotaa mootii moototaa ta'eetu ulfinaan mul'ata jechuudha. Gaafa sana kun raawwata lakkoofsa 14 irra kan jiru. Har'a garuu fuula abbaa duratti dhiyeeffameedha. Milkiyaas boqonnaa 3 irraa yoo dubbifanneef waa'ee dhufaatii isaa kana ilaalchise akkana kan jedhu dubbata. Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1-3 Waaqayyo gooftaan maccaa kunoo
an ergamaa koo isa karaa anaaf qopheessu of dura nan erga. Dingatas gooftichi inni isin barbaaddan sun gara mana qulqullummaasaa in dhufa. Kunoo ergamaan kakichaa inni isin hawwitan sun in dhufa jedhe. Dhufaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos asirratti caqafame kun waa'ee deebi'ee dhufuusaa isa lammaffaa otoo hin ta'in gara mana qulqullummaasaa jedhe. Buloota kan jaallatamtan, tajaajilli gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sadarkaa adda addaa yookiin kutaa adda addaa qaba. Akkuma dhalachuunsaa barbaachisaa ta'e, jireenya qulqullummaa jiraachuunsaa murteessaa akka ta'e, erga jireenya qullaa'ummaa jiraatee booda immoo nuuf du'uunsaa murteessaa akka ta'e, du'uusaa qofa immoo miti, du'aa ka'uunsaas immoo murteessaa akka ta'e, erga du'aa ka'e booda immoo samiitti ol ba'ee har'a hojii araarsuu raawwataa jiru sana raawwachuunsaa murteessaa akka ta'e, sana duwwaa immoo miti, achumaan yoo hafe yoo deebi'ee dhufuunsaas murteessaadha. Buloota kan jaallatamtan, tarii dhalachuusaa isa kaanirra caalchifnee ilaaluu dandeenya ta'a, yookiin du'uusaa yookiin immoo du'aa ka'uusaa caalchisuu dandeenya ta'a. Namoonni tokko tokko tajaajilli mana qulqullummaa inni geggeessaa jiru hin jiru, sirna araarsuu isaati fannoo irratti al tokkicha raawwateera, xumura argateedha kan dubbatan jiru. Kun karoora Waaqayyooti. Buloota kan jaallatamtan, kakuu moofaa keessatti araarri kan guyyaa guyyaa tureera, akkasumas immoo kan waggaatti al tokko ta'u tureera. Inni fannoo irratti aarfamuudhaan raawwate suni tajaajila isa luboonni guyyaadhaa gara guyyaatti dhiifama cubbuu argamsiisuudhaaf saba Waaqayyootiif raawwataa turanidha. Inni kan waggaatti al tokko hangafni lubaa raawwatu garuu isa inni har'a raawwataa jirudha. Akkuma raajiin Daani'el boqonnaa 7:13 jedhe abbaa duratti dhiyeeffamedha. Gara mana qulqullummaa isaa dhufaa jedhe kunoo as Milkiyaas irraa immoo lakkoofsa 2-3 irraa itti dhufee akkas jedhe, guyyaa dhufa isaatii eenyutu obsuu danda'a ree? Yeroo inni mul'atus eenyutu dhaabbachuu danda'a ree? Inni akka ibidda isa sibiila qulleessuuti, akka saamunaa isa ittiin uffata miiccataniitis, inni akka nama sibiila baqsuutti, akka nama meetii baqsuuttis taa'ee warra Leewwotaa baqsee akka warqeetiif akka meetiitti isaaniin qulleessa. Isaanis warra Waaqayyoof aarsaa qajeelaa dhiyeessaniin ta'uudha. Utuu deebi'ee kabajaan hin dhufin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma Maatewos boqonnaa 22 keessatti ibsamee jiru, magaalaa guddittii bulchiinsa isaatii ishee taate Yerusaalemiin akka mul'ata Yohaannis boqonnaa 19 keessatti barreeffamee jiru, Misirtitti utuun fudhatee hin dhufiniin fuuldura yeroon har'aa kun Maatewos 22 keessatti akka ibsame yerootti sabni isa waaqessan, saba Waaqayyooti warri jedhamanii waamaman yerootti ilaalamanidha. Buloota kan jaallatamtan, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos xumura guyyoota 2300 akka Daani'el 8:14 dubbatutti gara kutaa qulqullootaa yeroonni seenerraa eegale guyyaan kun nuuf guyyaa araarsuu isa guddichaa jedhamee waamama. Guyyaan kun yeroo nu itti akka of deebisnuuf, yeroo nu itti akka soomnuuf waamichi nuuf ta'edha jechuudha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 22 keessatti sabni akkuma bara durii har'as seenaa dogongoraa galmeessisaa jiru. Innis maalin? Raajicha Isaayyaas boqonnaa 22 lakkoofsa 12 kaasee akkana kan jedhutu jira. Guyyaa sanatti Waaqayyo gooftaan maccaa gadditanii boossanii mataa haaddattanii uffata gaddaas akka uffattaniif isin waame jedha. Waamichi Waaqayyo saba isaa itti waame gara gadduu, gara boo'u, cubbuu ofii himachuu, gara soomuutti Waaqayyo saba isaa waamedha. Kunoo garuudha, gammaduu, ililchuu, sangootaaf hoolota qaluu, foon nyaachuu, daadhii wayiniis dhuguutu ture. Boriin duuna erga ta'e kottaa har'a hin nyaannaa, hin dhugnaas waliin hin jedhu. Waaqayyo gooftaan maccaa anatti dubbatee dhugumaan yakka kanaan hin duutu malee isiniif hin dhiifamu jedhe. Waaqayyo gooftaan maccaa kana dubbateera jedhe. Obboloota kan jaallatamtan,
guyyaan araaraa inni guddichi yerootti sabni Waaqayyo gad of deebisanii nyaataaf dhugaatii namummaa isaanii kakaasu irraa bilisa ba'an, yerootti horiitti illee araara argisiisan, yerootti gad of deebisanidha. Yeroon nu itti har'a keessa jirru guyyaan araaraa inni guddichi jechuudha. Yeroo gad of deebisuuti, yeroo cubbuu ofii himachuuti, yerootti lallabni wangeelaa sirriitti ta'uuti obboloota kan jaallatamtan. Garuu biyya lafaa keessatti akkuma har'a raawwatamaa jiru namoonni borin duuna waan ta'eef har'a in nyaanna in dhugna, foon qallee nyaanna yeroo itti jedhanidha. Kanaaf immoo cubbuun kun isiniif hin dhiifamu jedhee Waaqayyo dubbateera. Har'a shaakala akkasiiti biyya lafaa keessatti kan raawwatamaa jiru. Namoonni kan itti gammadan nyaachuu, dhuguu, sirbuu, maaliif akka waan bori hin jirreetti, akka waan jireenyi bori hin jirreetti shaakala akkasiitu jiru obboloota kan jaallatamtan. Guyyaan har'aa garuu guyyaa araarsuu isa guddichaa keessa jirra kan jaallatamtan obboloota. Saba Israa'el keessatti guyyaan kun guyyaa addaa ture. Har'as gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara kutaa qulqullootaa mana isa samiitti seenuusaa sabni amanu yoo jiraateef har'a inni hangafa lubaa keenya jaarsa araaraa ta'ee nuuf dhaabbataa jiraachuusaa namni amanu kamiyyuu yerootti gad of deebisuudha, yerootti soomuudha, yerootti cubbuu ofii himatuudha malee yerootti gammadanii akka warri Waaqa hin beekne jiraatanitti jiraannu miti obboloota kan jaallatamtan. Kanaaf Maatewos 22 irratti yerootti amalli saba Waaqayyoo itti ilaalamaa jiru waan ta'eef guyyaa araarsuu isa guddichaa kanatti akka saba Waaqayyootti jiraachuun akka nuuf ta'utti jiraachuu akka dandeenyu gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Yaada kana irratti gaafii yoo qabaattan, yaadas yoo qabaattan iddootti yaadi kaa'amu kaa'uu dandeessu. Sagantaa itti aanutti hanga walitti deebinutti gooftaan hunduma keenyaa wajjin haa ta'u.